Kan jiraatan waggaa 63. Naam. Hangi isaan منذ عدد مكثه بالرسالة والبعثة كانت waggaa 23. Waggaa 40 addunyaa warra Makkaatu isa beeka malee addunyaan isa hin beektu. Allahu akbar. Hangi addunyaan isa dhageesse waggaa 23 qofa. Naam. Billaahi alayka rabbi jedhi, eenyutu waggaa 23 qofa keessatti addunyaa tana sochoosa? Allahu akbar. Osoo inni hin dhufin dura ardiin tun guutuun dukkana keessa turte. Osoo Nabi Muhammad hin dhufin dura addunyaan janaabaa dhiqachuu hin beektu. Addunyaan qeensa cirachuu hin beektu. Osoo Nabi Muhammad hin ergamin dura addunyaan rifeensa cirachuu hin beektu. Bas. Ka rifeensa cirachuu barsiise, ka qeensa ofirraa ciruu barsiise, bineensa bosona keessaa akka jarri hin taane. Sallallahu. Kan janaabaa dhiqachuu barsiise, sammuu isaa isaanii warqii ka farshoodhaan dhuganii balleessanii farshoo isaanirraa hafte laatiif uzza irratti gadi naqan. Kan dukkana sanii fi dhooqaa fi dhoqqee holqaa fi goda san keessa harkisee nuuratti gadi baase Nabi Muhammad waggaa 23 qofa keessatti. Waggaa 23 kana keessatti amaanaa Rabbi itti kenne ardii kana guutuu geessee osoo takkaan sodaatiin moototii addunyaatti xaliyaa barreesse. Salawaatu Rabbi salaamuhu alayhi. Osoo takka bar waan si ajabu, mu'jizaan isaanii guddoon beekamtuun gadaa isaanii keessa mu'jizaa isaan samii bahuti. Samaawaata ol bahu. Mana Ummu Haani irraa malaa'ikaan fuutee buraaqii yaabbachiisan. Buraaqii yaabbii ambiyootaati, geejjiba ambiyootaati. Walaha wahiya likulli ambiyaa'i jedhe Rasuuli Rabbi. Buraaqiin ta ambiyoota hundaati jedhe. Waan Gaangee addunyaan hunduu itti fayyadamte jechuudha. Egaa Nabiyyoonni hunduu. Nabiyyoonni hunduu itti fayyadamaa turan. Buraaqiin gaangee gadi jedhe, harreedhaa oli jedhe. Asitti kun dheerina malee humnaa miti. Naam. Adiidha bifti isii, abyad, bifti isii adiidha. Wayta Jibriil Rasuula Rabbii mana Ummu Haani irraa firaasha irraa gabbuusee gadi baase, buraaqii yaabbachiisuuf irra bahuuf Nabi Muhammad achi jennaan buraaqiin jalaa dammayxee utaale. Allahu akbar. Taf'alu haadha bi Muhammad jedheen Jibriil. Allahu akbar. Kana Nabi Muhammadin biratti akkana godhattaadheen buraaqiin. Bakka malee. Buraaqii waytuma san fanfadda araqan jedhe bara, hadiisun sahih. Buraaqii waytuma san danfi irraa garagale jedhe, oowwi horka irraa gadi jigedhe Nabi Muhammadin ta'uu barraan buraaqii. Sallallahu. Bar haywaanni homaan beeke Nabi Muhammadin ta'uu barraan, hayaa'an minhu salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Qaanfirraa jechuudha. Irra ol bahe Nabi Muhammad duubaan kaatee Jibriilin sayyidul malaa'ikaa. Allahu akbar. Buraaqii wayta kaatu jedhe Anas bin Maalik, hojii akka amma xayyaarri itti hojjetametti deemti jedhe. Fakkeenyaaf, xayyaarri wayta gaara ol bahuuf gabbuu wanni ati beektu hin jiru. Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabajaaf jecha dafqi irraa jig. Egaa kabajaa Nabi Muhammad irraa jechuudha. Buraaqii yaabbatee Nabi Muhammad wayta gara tabbaatti akkana ol baanu jedhe. Miilli isii kun akkana gadi qajeela jedhe. Miilli isii gad dheerata jedhe. Wayta miilli isii ka duraa duubaa kun gad dheerata jedhe. Wayta gadi buun immoo miilli isii ka duraa kun gad dheerata, akkanatti ol kaana jedhe. Takkaa osoo dugdi isii akkana nuun hin dabin akka akkana yaabbannee qajeellee Beetal Maqdasi buune jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu. Bar hadiisuma san keessa fakkeenyaa yoo fudhatte, hadiisni sun waa sadii of keessaa qaba. Tokkoffaa, buraaqii yaabbachuu. Lammaffaa, Beetal Maqdis Falasxiin irraa samii 7 ol bahu Nabi Muhammad haga arshii jala gahutti ol bahe. Sadaffaa, erga galee ummanni Qureeshii ani eda Beetal Maqdisiin dhaqee bulee gale jennaan inni kijibda, eega Beetal Maqdisiin ka dhayxu taate bifa isii, maskootii balbala isii, dhakaa akkamiitiin akka ijaaramte, kutaa meeqa akka qabdu Beetal Maqdisiin nu himi jedhanii. Rasuulli Rabbii kan arge halkanii addaan hin baafanne jedhe. Yeroon akkasi cinqametti Jibriil dhufee Beetal Maqdisiin fuudheetu mana fuuldura kaa'ee jedhe, iskiriinii jechuudha. Hadiisa kana qofa keessaa waa sadi baasuu dandeetta. Tokkoffaa, namni awwala teleskooppii, maayikirooskooppii yaabbate. Waan teleskooppii fi maayikirooskooppii ol caalu. Iskiriinii yeroo jalqabaati namni fayyadame waan san caalu Nabi Muhammad jechuudha sallallahu alaihi wasallam. وهذا يدل على عظمته وجلالته صلوات ربي وسلامه عليه. Kun halkan ليلة الإسراء والمعراج, halkan san hunda malaa'ikaa samiiwwan 7 keessatti ambiyoota saddeet arge. Ambiyoota saddeet: samii tokkoffaa irratti Aadam, samii lammaffaa irratti Yahyaa wa Ciisa, samii sadaffaa irratti نبي الله إدريس، samii afraffaa irratti Nabi Yuusuf, samii shanaffaa irratti Nabi Haaruun, samii jahaffaa irratti نبي الله Muusaa, samii torbaffaa irratti أبو الأنبياء شيخ الأنبياء Nabiyyanaa Ibraahimiin arge salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Wanni ambiyoota kana kaa'eef maali rabbi? Ambiyoota hunda keessaa ma ambiyoota kana filate jennaan ambiyoota saddeeti. Nabi Muhammad ganaa taateewwan adda addaa isa qunnamuu ta'a. Cinqaan gargaraa gaafa risaalaa kana tamsaasu isa mudachuu ta'a. Samii tokkoffaa irratti Aadamii wanti kaa'eefi tokkoffaa Aadam samii tokkoffarra kaa'e rabbiin. Warri horteewwan isaa gizee ruuhiin nama kamuutuu baatu haga samii tokkoffaa jala ni deemti. Aadamtu achii gallaalee akka waan hortee isaa arguuti jedhan ulamaan. Lammaffaa Aadam akkuma makkaa darbame Nabi Allahi Aadam jannataa darbame Nabi Muhammadillee ganaa makkaa darbama risaalaadha. Itti dhaanuu deema. Samii lammaffarra kan kaa'e eenyuun kaa'e? Ijoollee lamaan kaa'e ijoollee adaadotaa Yahyaa wa Iisaa. Jarri lachuu nabiyyoota Yahudaadhaan rakkatte. Yahudaadhaan mokkoramte. Kaan nabiyyi Yahyaa Yahudatu ajjeese. Nabiyallah Yahyaa Yahudatu ajjeese morma irraa qalanii. Nabiyallahi Iisaa sababa Yahudaa ardi irraa baqatee Rabbiin fudhatee gara samiitti ol fudhate nabi sababa Yahudaa jechuu. Nabi Muhammad illee ganaa Yahudaan isa miidhuu deemti isa rakkisuu deemti hattaa sababni du'a rasuula Rabbii Yahudaadha. Namni summii nyaachise Nabi Muhammad Yahudaadha. Waggaa sadi booda summii saniin du'e. Hattaa gaafa sakratul mawtii sireerra ciisu Nabi Muhammad dhukkubni kiyya guddaan kana keessa kiyya na waraanaa jiru laagaa kiyya na iitesse ka laagaa kiyya na gurraachisse summii intalli Khaybaritti na yaachifte ta Yahudaa sani jedhe. Laal ganaa Yahudaan rakkachuu akka deemu akka Nabi Muhammad Yahudaa irraa rakkachuu deemu as keessatti Rabbi ifa baasuuf Yahyaa fi Iisaa samii lammaffaa keessa kaa'e. Samii sadaffaa gubbatti eenyuun arge? Nabiyallah Idriisin arge. Idriis nabiyyi awwalu man khatta wa khaata namni jalqaba xalayaa barreesse namni jalqaba waa barreessuu addunyaa tana barsiise nabi Idriis. Namni awwala carqii hodhuu jalqabe nabiyallah Idriis. Muhammadillee ganaa iskiriptoodhaan qalamaan ardi tanatti risaalaa barreessuu akka deemuuf Rabbi risaalaa achi gubbaa kaa'e. Samii ambiyoota inni file laal si ajaa'ibaa bara. Ganaa Qaysarii fi Ruumitti xalayaa barreessuu deema nabi Muhammad. Samii jahaffaa samii afuraffaa gubbatti eenyuun kaa'e Yuusuf. Yuusuf immoo nabiyyii maatii isaatti rakkate. Namni ambiyoota keessaa maatii fi obboleewwan wajjin dhalate rakkate Nabi Allah Yusuf. Nabi Muhammadillee ganaa maatii isaatti rakkachuu deema. Ganaa firri isaa makkaa isa ari'uu deema firrummaan inni wajjin dhalate. Abbeeraa fi eessumaa fi maalonni jedhamu kun ganaa isa dararuu deema. Samii afuraffaadha kun. Samii shanaffaa keessa Nabiyyallahi Haaruuniin kaa'e Rabbi. Haaruun jechuun manguddoodha. Nabiyyii manguddoo obboleessa Nabiyyallahi Muusaati. Nabi Muusaa dura dhalatellee, Nabi Muusaa dura du'ellee. Salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Haaruuniin Yahudaan uummanni baniin Israa'el akka malee jaalatti jedhan Muusarra. Muusaan waan jajjaba ta'eef waan jedhe jettuun hin dhagahu. Nabiyyallahi Haaruun immoo garaa laafaaf akkuma Haaruuniin baniin Israa'el jaalatte gana Yahudaan baniin Israa'el Nabi Muhammadin jaalachuullee ragatu keessa jira jedhan ulamaa'ni. Samii jahaffaa keessa Nabiyyallahi Muusaa kaa'e Rabbi. Samii Nabiyyallahi Muusaan immoo warruma isatti amanee wajji rakkatee gaafiin jarri gaafatan hatuu beekta. Akkuma warri kun Rabbi waan gabbaru qabu nuufillee waan gabbaru nuu kaa'e jedha. Nabi Muusaan ummatumatti amanee wajji rakkate. Gana Nabi Muhammadillee sahabaa tokko tokkoon akka rakkachuu qormaatamuu deeman Rabbi ragaa